Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkootiin ameen. Qulqulluu jedhamtee kan galateeffatamu Gooftaa galanni siif haa ta'u. Yeroo kana bara kana waan eebbistee nu kennitee fi galanni siif haa ta'u. Kabajamtoota maatiiwwan Waaqayyoo, hordoftoonni sagantaa miidiyaa kanaa bakka jirtan teessanii sagalee Waaqayyoo, sagalee jireenyaa, sagalee misraachoo kan dhageessan hundumti keessan nageenya araarri Waaqayyoo si waliin haa ta'u jechaa akkam jirtu, akkam yoo dhageessanii. Kadhaan haadha keenya Dubroo Maariyaamii eegumsa argamoota Waaqayyoo nu wajjiniin haa ta'u. Egaa iddoowwan adda addaa keessa teessanii sagalee Waaqayyootiif bakka kennitanii jireenya boodarraa, jireenya mootummaa samii haalattiin Waaqa wajjiniitiin jiraattan sagalee isaa dhaggeeffachuudhaan kan jajjabaattan hundumti keessan hordoftoonni miidiyaa kanaa guyyaa har'aa akkasin dhageessanii kan nuti barbaannu sagalee akkas jedhu. Waanjoo garbummaatiin hin qabaminaa jedha. Ergaa qulqullichaa Phaawulos gara warra Galaatiyaatti inni barreesse boqonnaa 5:1 kaasnee gaafa laallu akkasuma jedha. Egaati waanjoo garbummaatiin hin qabaminaa jedhee kan barreesse qulqullichaa Phaawulosidha. Qulqullichi Phaawulos jireenya isaa jalqabaatiin Waaqayyo irraa fagaatee aadaa fi duudhaa saba keessa jiraatu irraa fagaatee humnaa fi eenyummaa isaatiin kan jiraachaa ture. Boodarra garuu Waaqayyo arjummaan isaa guddaadha. Gara isaatti erga isa waameeti booda erga ijji lapheen qulqullicha Phaawulos banamee fi booda ija inni ittiin Waaqayyootiin laalu, ija inni ittiin mootummaa samii daawwatu ija laphee isaa banee fi Waaqayyo isa waammatee gara saba isaatti ergee ka'eeti booda qulqullichi Phaawulos yeroo daa'imummaa keessa turre sanii akka daa'imaatti yaadaa turre. Amma garuu beektota taaneerra akkuma jedhe namoota waanjoo garbummaa keessa akka isaa kanaan duraa turan sanii waanjoon garbummaa akkam dhiibbaa akka namarraan gahu ofirratti argee waan na beekuuf miidhaasaa, gaarummaasaa, fokkisummaasaa waan na beekuuf saba Galaatiyaatiin akkas jedhe. Egaa cimaatii dhaabbadhaa. Waanjoo garbummaatiin deebitanii hin qabaminaa jedheni. Waanjoo jechuun kan nuti beeknu qotiyyoo gateetti isaanirra keenyee lafaa kan ittiin qonnu waanjoo mukarraa hojjetamudha. Waanjoonni qulqullichi Phaawulos jedhe garuu waanjoo addunyaan gateettiirra nu keessee bara jireenya keenyaa, kaayyoo keenyaa, jireenya keenyaa, umurii keenyarra keessee otoo nuti wal jechuu barbaannu akka nuti wal hin jenne, otoo nuti fuula duratti deemuu barbaannu akka nuti hin deemne kan nu gootudha. Namni waanjoo garbummaatiin qabame bilisummaa hin qabu. Namni waanjoo garbummaa keessa jiru eenyummaa hin qabu. Namni waanjoo garbummaa keessa jiru amantaa hin qabu. Namni waanjoo garbummaa keessa jiru amantaa isaatti qalladaa jiraata. Sabni Galaatiyaa reefi barnoota qulqullicha Phaawulos jedhe gara Kiristoositti waan na dhufaniif Kiristoosin eegga bilisa bahanii ka'anii boodarraa fayyisummaa Kiristoosin dagatanii akkamittiin akka fayyani, du'arraa akkamittiin akka baraaramani, si'oolirraa akkamittiin akka fayyani, jireenya bara bara akkamittiin akka Kiristoos isaaniif kenne akka hin daganne dagatanii eenyummaa isaanii kaleessaatti akka isaan hin deebineefidha. Eenyummaa isaanii maaloodha? Hojii isaan duraan hojjechaa turani. Hojii waaqeffannaa ormaa, hojii halalummaa, hojii hammeenyaa san akka hin deebine achitti deebinaanii garba si godhataadha. Garba taanaan immoo eenyummaa hin qabduudha. Eenyummaa kee wallaallaan jireenyi kee hundumtiyyuu rakkina si jalaa ta'aadha. Waaqayyo nu haa jabeessu kiristaanotaa. Ilaa bara keenya keessatti bara nuti amma keessa jirru kallattiidhaanis al-kallattiidhaanis waanjoo garbummaa keessa jirra. Waanjoo garbummaa kana keessaa bahuudhaaf immoo sagaleen qulqullicha Phaawulos nu barbaachisa. Sagaleen Waaqayyoo nu barbaachisa. Daandii dhugaa nu barbaachisa. Namni waanjoo garbummaatiin qabame bilisa bahuu qaba.
Kiristoos bilisa nu baaseera. Dhiiga isaatiin, fannifamuu isaatiin, du'uu isaatiin, du'aa ka'uu isaatiin, ol ba'uu isaatiin bilisa nu baaseera. Amma nuti hidaa badalii ofirraatiin qabnu. Ofii keenya beeknee, jaallannee, feenee yoo garba dhaqnee seexanaa taane malee Kiristoos garba hin ta'inaa nuun jedheera. Maaliin dhiiga isaatiin bilisa nu baafate kaa galanni isaaf haa ta'u. Nuti warra bilisa ba'eedha. Nuti warra bilisummaa qabudha. Nuti warra abbaa qabudha. Abbaan keenya samiirra kan jiru Kiristoosidha. Garba hin ta'inaa kan jiru bittaa daabiloos jalatti deebitaniin kufiinaadha. Ijoollee Israa'eliin yaadattu. Ijoolleen Israa'el garbummaa biyya Gibsi keessaa yeroo jiraachaa turanitti Fari'oon maal akka inni isaan gochaa ture? Fari'oon namoota kan argadhe jedhee yeroo natti mijate jedhee barri naaf tole jedhee daandiin naaf qajeele jedhee saraawitiin koo naaf baay'atan jedhee aangoon koo naaf cime jedhee ijoollee Waaqayyo maalan akka inni gochaa ture? Eenyummaa isaanii wallaalchisee eenyummaa isaanii jijjiirsee akka inni itti taphachaa ture ni yaadattu. Egaa kiristaanotaa har'a aduun ani ittiin cubboo jedhu naa bahe jette, aduun ani ittiin obboleessa koo dhiibu naa bahe jette, aduun ani ittiin saba cunqursu naa bahu jette, aduun ani ittiin mana kiristaanaa raasu naa baheera jettee of tuuluun barbaachisaa miti. Bara kana keessaa gadi jechuun nurraatti eegama. Eenyuuf? Waaqayyootiif. Waaqayyootiif yoo gadi jenne, uumaadhaaf yoo gadi jenne, Waaqayyo immoo ollu qaba kiristaanotaa. Waaqayyotti dhiyaanne, Waaqayyoon karanne, yaa Waaqa akkanii cubbuudhaaf garbicha hin taane na gargaari jenne amantaatti jabaanne eenyummaa keenya san kaleessaa sana jijjiirre Waaqayyo wajjiniitiin jiraachuu qabna. Waaqayyo nu haa gargaaru. Kiristaanotaa eenyummaa keenya seexani nu wallaalchisa. Addunyaa kana keessatti gaafate ani seexanaaf garba hin ta'u, cubbuudhaaf garba hin ta'u, warreen tolchaa tolchaniif garba hin ta'u, warreen waaqa ormaa waaqessa wajjiniitiin garba hin ta'u, an garbicha Kiristoosidha, ani garbittii Kiristoosidha, ani mucaa mootummaa samiiti gaafa jettu addunyaan kun akkam narkaa baate, eessa narkaati deemtaa sin jetti. Eessa deemtaa? Kottu na wajjiniitiin. Akkan sii godhe ta'i, akkan siif godhe taasifami siin jetti kiristaanotaa. Kiristoos garuu kun akka nurra hin geenyeefidha bilisa kan nu baase galanni isaatiif haa ta'u. Egaa gaafa isin ani yaa cubbuu nagaatti ani Kiristoositti deebi'eera. Uumaa kootti deebi'eera. Mana kiristaanaa kootti deebi'eera. Mucummaa kootti deebi'eera. Ani kanaan booda daandii mootummaa samii qabadhee deema gaafati jettu maal goota addunyaan akkas taanaan himmaa jetteetu ulee ishii sirratti kaafatti kiristaanotaa. Ulee cubbuu sirratti kaasti. Ulee cubbuutiin sirkutti. Eenyummaan kee sun akka gadi jettee goobaaxaa taatu. Akkati shibaa taatu dullaa ishiitiin sirkutu eegalti. Kiristaanotaa har'a naafsin keessaatti baay'uliin keenya dullaa cubbuutiin rukutamneerra. Cubbamootaan rukutamneerra. Warreen Waaqayyoorraa garagalaniin rukutamneerra. Akka nuti ol jechuu hin dandeenye ekonomiidhaan, jireenyaan, beekumsaan, jireenya hawaasummaatiin akka nuti rukutamnu qaata nu goote. Baay'uliin keenya beekumsi keenya akka hin ceene, dandeettiin keenya akka hin tarkaanfanne, barnoonni keenya akka hin tarkaanfanne addunyaan emmiqqi goote nu qabdee jirti. Waanjoo ishiitiin Kiristoos bilisa nu haa baasu kiristaanotaa. Waanjoo garbummaatiin hin jibbamta, hin dhiibamta. Maaliif? Cubbuun hojjedhu jennaa hin dhiibamta. Ati lakki ani garba ta'uu hin barbaadu. Waanjoo garbummaa kana ofirraa gateera. Kiristoos narraa gateera. Ani bilisadha gaafattu ayi jetteetu dullasitti guurte. Kiristoos garuu akkas nuun jedhe. Galanni isaatiif haa ta'u. Qulqullichi Phaawulosis nutti himeera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 16:33 irratti biyya lafaa irratti rakkina qabdu jedha. Eessatti? Biyya lafaa irratti rakkina qabdu garuu jabaadha. Ani biyya lafaa moo'eeraa jedha. Galanni isaatiif haa ta'u. Eessa amma jirtutti? Biyya lafaa irra hanga jirtutti rakkina qabda. Qorumsa qabda. Godaanuu jira. Reebamuu jira. Saamamuu jira. Eenyummaa kee dhabuu jira. Garuu maal jedhe Kiristoos? Jabaadhu garuu an biyya lafaa moo'eera. Atis akkuma kan biyya lafaa moo'isiin jedha.
biyya lafaa moo'e garba hin ta'inidha. Garba hin ta'ine qulqullichi Phaawulos akkas jedha. Ergaasa gara saba Ibrootaa boqonnaa 11 lakkoofsa 36-38 addunyaa kana irratti itti tolee kan jiraatu hin jiru jedha. Eessatti addunyaa kana irratti itti tolee kan jiraatu hin jiru jedha. Ilaa yoo Kiristoos wajjin jirta ta'e amantaa keetiin jirta yoo ta'e jireenya gaabbii keessa jirta yoo ta'e foonii dhiiga isaa fudhachaa jirta yoo ta'e addunyaan dugda sitti garagalfatti. Qabeenya dhabdaa, nagaa dhabdaa, fayyaa dhabdaa, jireenya hawaasummaa keessatti galaltanyaa taata, hin jibbimta. Garuu jibbamuu kee ilaalee Kiristoos si dura jibbameera. Kiristoos si dura dhiibameera. Kiristoos si dura rukutameera. Kanaafidha jabaadhu addunyaa kanatti tolee kan jiraatan jiru kan jedhameef jechuudha. Hin dhiibamta kiristaanota. Maaliif garba ta'uu waan diddeefidha. Akka jarreen kaanii seexanaaf jilgeenfachuu waan diddeefidha. Akka warra kaanii nama wajjiniiti namarratti aadimaa ba'uu waan diddeefi sirratti ka'a. Kanaati eenyumtuutti tolee hin jiraatu jedha. Kiristaanummaa keessa gaafa jirtu rakkoo guddaa qabda. Boo'icha qabda. Yoo akkasitti tolu barbaadde Kiristoos wajjiniitti hin jiraadhu. Makaraan kee, dhiphinni kee, boo'ichi kee gammachuu ta'a. Lafarratti yoo dhiibamte samiirraati bakka qabda. Lafarratti yoo jibbamte samiirratti ni jaalatamta. Waanjoo garbummaa hin baadhu yoo jette jaalala Kiristoos hin baattee deemta ofirratti. Kan na jaallatu yoo jiraate fannoo koo haa baatu. Baatees na duukaa haa bu'u jedha. Amma nuti waanjoo kan Kiristoos hin baachuu qabna malee waanjoo cubbuu, waanjoo daabiloosin, waanjoo waaqeffannaa ormaa, waanjoo wal dhiibuu, wal jibbuu, hammeenyi yaaduu, wal cabsuu kana gochuu hin qabnu kiristaanota. Kiristaanummaan keenya hammeenyaan ifuu hin qabu. Jaalalaatinidha. Nu haa dhiibani, nu haa cabsani, dhagaas nu haa baachisani, garbas nu haa taasisani. Eenyuun laalla? Kiristoosiitiin ilaaluu qabna. Kiristoosin wajjiniitiin haa ta'u. Egaati walumaa galatti dhiphina adda addaa qabna nuti. Godaansa adda addaa qabna. Waanjoon garbummaa garuu baay'ee ulfaataadha kiristaanota. Waanjoo garbummaa baattee jirta taanaan ganamaa galgala kan kee boo'achuu mala. Ilkaan inni qofaltaa keessi kee ni boo'a. Ijaan ni agarta iji laphee keetii arguu hin danda'u. Kanaati waanjoo garbummaa baattee amma yoomitti jiraata kiristaanota? Amma yoomitti waanjoo daabiloositti hin baatta? Hanga yoomitti waanjoo shakkummaa baatta? Hanga yoomittidha kiristaanota? Hanga yoomitti amantaadhaan deddeebi'uu wayyu. Kiristoositti amannee Kiristoos wajjiniitiin jiraachuu nuuf wayyu kiristaanota. Mee si mana keessan keessa teessanii warra jirtanii mee ani maaloodha mee jedhamee gaafadhaa. Ani amantaa koo irratti akkamidhaani? Ani Kiristoos fuula duratti akkamidha? Nama ilaalcha gaarii qabudha moo ilaalchi koo fokkisaadha Waaqayyo fuulduratti mee jedhaati ilaala. Mee baay'ooliin keenya mana keenya keessa gaafa jirru jireenya keenya sana sakattaanu hin gulaallu. Cubbuu maalan hojjedhe? Cubbuun kun Waaqa fuula duratti fokkisaadha. Edaan garba ta'e hin jiraayyuu. Cubbuun garbana godhattee jirti. Ka'eeta waanjoo kana ofirraa buusa. Abbaa gaabbii koo biran deema. Gara Kiristoos tan baqadha. Gara mana kiristaanaatti hin baqadha. Dhaqeen cubbuu kana dhiqadha. Dhaqeeta waanjoo kana ofirraa buusee bilisaan deddeebi'a. Jennee beeknaa laata kiristaanota? Esti akkamidha isin? Mee warri gaa'ela keessa jirtan gaa'ela keessan keessa akkamidha? Warri hin gaa'elatti hin seenne immoo akkamidha? Mee haala jireenya keessanii sakattaatanii qortanii ilaaltanii beektu? Angaruu isiniin nan jedha. Waanjoo garbummaatiin hin qabamina. Waanjoo garbummaatiin namni qabame gatii guddaa kaffala. Gatii guddaa keessa jiraata. Egaa nuti addunyaa kanarra gaafa jiraannu dhiphinas akka gammachuutti fudhadhuuf. Dhiphinas yoo nurra ga'e ameen jennee tole jennee yaa Waaqi siif haa galatu jennee darbuu qabna malee Kiristoosinis ammaararuu hin qabnu. Namoonni baay'een seexanni asiiti fatanaa gaafatti baay'isu, qorumsa gaafatti baay'isu, gidiraa gaafatti cimsu Kiristoos hin ganu. Kiristoos hin gananii daabiloositti harka kennatu. Kun immoo ta'uu qabaadha kiristaanota. Amantaan keenya maalidha? Amantaa Kiristoosidha mitiire? Kiristoos amannee jirra mitiire? Maarree maalluu godhare hammeenyi kiristaanota? Waan garbaa ta'uun maaloo dhare? Garbummaa waa baay'eetu jira. Qarshiif garba ta'uun, sanyummaaf garba ta'uun, daabiloosiif garba ta'uun, lubbuu ofii gurguranii garba ta'uun illee
jira jechuudha. Kanaatiif kiristaanota jabaachuu qabnu. Qulqullichi Yaaqoob ergaa isaa boqonnaa 5 lakkoofsa 11 akkas jedha. Obsaani kan jabaatani qulqulloota isaaniin jennaa jedha. Dhiphina gidiraa isaanirra ga'e hundumaa obsanii gooftaa galateeffatanii amantaadhaan warra jiraatan maal jenna? Qulqulloota jennaanii jedha. Maaliif? Warra obsanii jarri. Warra waan hundumaa keessa darban jarri. Kiristoos bukkeedha. Uumaa isaanii bukkeedha. Kennaa qabu. Badhaasa qabu. Gonfoo qabu. Gonfoo jireenyaa qabu. Gaafa dhufaatii gooftaa hin komatamani. Hin ifatamani. Si'oolitti gadi darbatamaa hin jedhani. Hin sumatamu malee. Isinoo maal gochaa jirtu? Gaabbii galuuf qophooftaniittu. Waanjoo garbummaa keessaa ba'uudhaaf qophooftaniittu. Moo har'as garba, boris garba, iftaanis garba taanee jiraanna. Osoo addunyaa kanarratti akka ittiin jiraannu lubbuun keenya yoo dabartee olaata maal goona? Duuni beellama hin qabdu. Duuni himattee hin dhuftu. Otoo garba taanee jirru duuni garbummaan taasifattee nu fudhatti. Sanaan booda asittis garba achitti immoo gubannaadha jechuudha. Garbummaa kana jalaatii bahuu qabna kiristaanotaa. Garbummaa kana keessaa baanii Kiristoos wajjin jiraachuu malla. Isatu nuu mala. Kiristaanummaa keenya dagachuu hin qabnu. Cubbuudhaaf harka kennuu hin qabnu. Badiidhaaf harka kennuu hin qabnu. Waaqayyo gooftaan isin haa gargaaru. Uumaan isin haa gargaaru. Ammas jabaadhaan isiniin jedha. Ilaa sabni beekumsa hin qabne saba miidhamaadha. Qulqullichi Hooseen akkas jedha. Hoosee 4:6 sabni koo beekumsa dhabuudhaanii badeeraa jedha. Maal dhabuudhaanii? Beekumsa dhabuudhaanii badeeraa anuun jedha. Isin immoo beekumsa nama dhabe hin ta'ina. Nama beekumsa qabu ta'a. Beekumsa addunyaas hin jenne. Beekumsa hafuurawaa qabaadhaa. Beekumsa amantaa keessanii qabaadhaa. Namni beekumsa amantaasaa qabu. Namni beekumsa mana amantaasaa qabu. Namni beekumsa jireenyaa qabu garba ta'uu hin danda'u. Seexanaaf garba ta'uu hin danda'u. Daabiloosiif garba ta'uu hin danda'u. Cubbuudhaaf garba ta'uu hin danda'u. Waaqayyo gooftaan akka nuti garba hin taane nu haa gargaaru. Daabiloosiif garba ta'uu irraati Waaqayyo nu haa baasu. Akka isa wajjin jiraannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Jireenya addunyaa kanaa hamaadha, dadhabsiisaadha. Kanaaf nuti immoo amantaatti jabaannee amantaa keenyaan cimnee gaabbii gallee mootummaa samiitiif kan qophoofnu ta'uu qaba malee nama garba ta'ee seexana wajjin jiraate addunyaa kanarrattis samiirrattis nama dhiphatu ta'uu hin qabnu. Waanjoo garbummaatiin hin qabamina. Ergaa qulqullichaa Phaawulosi gara saba Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 irraatii kan nu barsiise, kan nu gorse galanni Waaqayyo Abbaaf, Waaqayyo Ilmaaf, Waaqayyo Hafuura Qulqulluutiif haa ta'u. Kabajni ulfinni deessuu Waaqayyo Dubroo Maariyaamiitii fi fannoo Gooftaatiif haa ta'u hanga bara baraatti. Amiin.